بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. هيكا سورة المطففين جتش جتشان. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل بدين تاته تكالين جهنم ته للمطففين والرأي الرسوف والرأ سفري الرسوف جتشو الذين إسانوان إذا هقا اكتالوا سفرة على الناس نمر سفرة يستوفون نقوتة سفر ساني سنجتشولا وإذا هقوا كالوهم نماف سفرا أو تكا وزنوهم نماف ميزانا وان تكا يخسرون نئر إساني. ألا يظن سهن يادني تكاهن لقمسني تكاهن سيهني أولئك إسان كن جتشور أكن دلقخن أنهم إسان مبعوثون خاف موته هيادني تكان لقمسني ليوم قياداف عظيم قيا قداداف سني قيا قيامات جتشورا يوم قيا يقوم دابة تكاول دابة الناس المنما لرب العالمين ربي عالم توتاتيف. كلا لكي إن كتاب كتابني بريفمني جتشودا الفجار والرب بدا والرب الدنيا ربي بتمو دي لفي خيست تهادا سجين سجين كيستي قيا قياما وما مالتو أدراك سبيسي ما وانته سجين سجين وانته مالتو سبيسي نوتو سبيسي ساجتشو كتاب سن كتابة مرقوم بريفمادا ويل بدين تاته تكا ليني إبداته يومئذ قياسا للمكذبين والرقي جبسيسوف الذين إسانوان يكذبون خكي جبسيسا بيوم قيا الدين قيا غلطا خكي جبسيسا سني قيا قيامات جتشورا وما يكذب واهن كجبسيسو به قيا غلطا خنا إلا يتهملي كل شفا معتد وسنابها أثيم دلآوى يتهملي نمني ربي لقومسي هنك جبسيسو. إذا هقا تتلى قرأمت عليه إسرتي آياتنا آياتوان كينخ قرآنا قال نجأ أساطير خنبر أدودا الأولين والردري أساطير تكامو خنكجبا الأولين والردري آياتوان قرآناتيني خنبر كجبا والردري جايتشو. كلا لكي دبين أكسيمتي بل لقادا رانا نهاغوغي تكا دندي أومي على قلوبهم قلبي ساني الرتي ما كانوا وان إسان تهن يكسبون خجراقا وان إسان الدنيا كيستي دلقو ترانيتو قلبي ساني هاغوغي. كلا لكي إنهم إسان عن ربهم أركا ربي ساني الرا ربي ساني الرا أركا ربي ساني الرا يومئذ قياسا قياك قياما يجودا لمحجوبون دهمودا خنو مكاننين قدون قياك قياما أركا ربي تاتي خنا Isaan harka Rabbii irraa guyyaa san dahamoodha, hin arkanii jechuu Rabbi. Thumma eegasii innahum isaan lasaalu ni seenan aljahiim, jahiim seenanii ibidda jechuudha. Thumma eegasii yuqaalu ni ja'ama isaaniin jechuudha. Haadhaa kuni ibiddi kuni alladhii bar isaa kuntum katurtan bihi isatti ibidda jahannam kanatti tukadhibuun ka isin yeroo addunyaa keessa gaafa addunyaa keessa jirtan kijibsiisuu turtanii ja'aniin maleekaan. Kallaa lakkii inna kitaaba kitaabni al-abraari warra gaggaarii warra Rabbiif butame addunyaa keessatti lafii keessatti tahe cilliyiin cilliyiina keessatti tahe. Wamaa maaltu adraaka si beeysise maa cilliyuun waan cilliyuunni tahe maaltu si beeysise. Kitaabun suni kitaaba marquum barreeffamaa ka tahe yashhaduhu ka isa ragaa bahu kitaaba kana almuqarrabuun warri Rabbitti dhihaatu. Inna al-abraara warri gaggaariin lafii keeysatti tahanii naciim qananii keeysatti tahanii guyyaa qiyaamaa. Alal araa'iki sireelee irratti tahanii yanzuruun halaalan jechuu waan Rabbiin isaaniif qopheesse hunda laaloo tahaniin. Tacrifu ni beeyta fi wujuuhihim fuula isaanii keessatti nadrata ifina annaciim qananiiti irratti arkita. Ifina qananiiti fuula isaanii irratti arkita. Yusqawna ni obaafaman min raxiiq farshoo jannataarraahi obaafamanii maktuum cufamtuu kataate. Khitaamuhu maayyiin isii maayyiin farshoo tanaa misk miskiidha, shurufkaa akka miskii urgoyti. Wafii dhaalika qananii amma dubbanne kanaaf falyatanaafas haa wal dorgomu almutanaafisuun warri wal dorgomu addunyaa keessatti jechuu isii tan argachuudhaaf warri wal dorgomu khayrii dalagutti Rabbiin tole jechuutti haa wal dorgomanii jechuu. Wamizaajuhu makaan isii takkaawwanni itti makan takkaawwanni itti laaqan jechuudha min tasniim tasniimirraahi. Tasniim kun maali jennaani aynan tasniim kuni ija bishaaniiti yashrabu ka dhugu bihaa isii sanirraa almuqarrabuun warri Rabbitti dhihaatu. Inna alladhiina isaanowwan ajramuu babbadoon jechuu warri Rabbiif butamuu dide suni kaanuu ni tahanii addunyaa keessatti min alladhiina isaanowwan aamanuu warra Rabbii dhugoomsetti yadhakuun ka koflan tahanii. Wa idhaa hogguu marruu bihim hoggaa irra dhufan takka hoggaa irra dabran ummata mu'minaa irra yatagaamazuun ija wali bubbutaniiti wal garsiisuudhaan qishnaa itti godhanii jechuu. Wa idhaa hoggaa inqalabuu deebi'an ummanni kuffaaraa kuni ilaa gara ahlihim warra isaanii takka maatii isaaniitti hoggaa deebi'an inqalabuu ni deebi'an fakihiin haala gammadoo tahaniin jechuu. Qishnaa isaan ummata mu'minaa godhan saniin gammadoo haala tahaniini warra isaanii deebi'anii. Wa idhaa hoggaa ra'owhum ummata mu'minaa hoggaa arkan qaaluu ni ja'an Inna haa'ulaa'i isaan kuni jechuun ummanni mu'minaa kuni ladaalluun ummata jalloodha, jallinarra jiranii. Wamaa ursiluu isaan kun bar waan ergamne, ummanni kuffaaraa kun waan ergamne calayhim isaanirratti, ummata mu'minaa irratti hin ergamne xaafiziin tiisoo tahuudhaan isaanitti waan ergamne. Falyawma arraan tana alladhiina isaanowwan guyyaa qiyaamaati jechuudha aamanuu warri Rabbitti amanan min alkuffaari ummata kuffaaratti yadhakuun itti koflanii. Guyyaa qiyaamaa ummanni mu'minaatis ummata kuffaaraatti koflanii. Cala alaraa'iki sireerratti tahanii yanzuruun halaalan jechuu ka waan Rabbiin isaaniif uume, qananii Rabbiin isaaniif uume jannata keessatti laalan tahaniini sireerratti tahanii. Hal sa thuwwiba galatoonfamee alkuffaaru kuffaarri galatoonfamee galanni isaa kennameefi maa kaanuu waan isaan tahan yafcaluun ka dalagan waan isaan tahan jechuu addunyaa irratti ee kennameefi jechuu. Suni maal jennaan jahannam keessa seenanii achitti waaruu isaaniiti jechuu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.